هي زوجتي عنوانها عنواني، وحبيبتي بستانها بستاني. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أكم جرتن أقفتوتا راديو نور الهدى؟ الحمد لله، فارو ربيتين بإذن تبارك وتعالى سكنتا كينيا سكنتا جارمايا بلتي إسلامة دبرة سنرى إياك وتغيير الطباع بالقوة. يا إس ربين si kabaje, abbaa manaa si godhe, haadha mana keetii humnaan haala isiidhaa irraa jirjiira jettee ufin dadhabsiisinii ja'a. Ofii hadiisil oromiyyiin malaan bishaan waddanii ja'a. Haasoo uummata keenyaa keessatti malaan bishaan waddan. Na'am. Humnaan waa sirreeysa yeroo jette, waan ati sirreeysiturraa waan ati balleeysitutu hedduu ta'ee ka argamu ta'uu fa'atu mala. Idan alxikma, ogummatu haajamsiisaa jechuu. وقال تعالى: واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن. Dubartoota qaalii keessan diduu, isinirratti uf ol fuudhuu, uf tuuluu sodaattan gorsaadhaa jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Dura wanni barbaachisu maalidha? Dhawaan duratti, arrabaan duratti, ooduudhaan duratti gorsa jechuudha. Gorsa gaarii ka namni sun namarraa fudhatu, gorsa lolaa fi xixxaan keeysan jirre jechuudha. Gorsa kajeelchisuun, jaalachiisuun, hawwisiisuun keessa jiru. Yoo san bira dabran hoo, wahjuruuhunna fil madaajic, oodaanii jedhe, bikka ciciisa hirribaa keeysatti irraa fagaadhaa jechuu. Zamana hanga tokko akka adabamtuuf, waan balleessite san akka dhiistuuf, ee ittiin qanani'inaa jechuu. Na'am, yoo saniin adabamuu baatte hoo, wadribuuhunna, sadeessitu irratti dhawaan dhufti jechuu. Gorsan hin qeebaltu, oodaniin hin qeebaltu, sadeessitu irratti dhawaan dhufti. Dhawaa tana darban gayra mubarrixin jee nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam, ta lafee hin cabsine, ta foon hin baqaysine, dhawaa akkasii jechuu. Idan التغيير بالقوة ليس له مكان في القلوب. Humnaan waa sirreeysa yeroo je'an qalbii namaa hin seenu. Tartiiba shari'aan itti goote kanatti yoo deeman malee, humni sadeessitu irratti dhufti jechuu. فاحذر تغيير طباع امرأتك بالعنف والقوة فإنه لا يدوم. Baqadhu, fagaadhu irraa xabi'aa yookaa haala intala teeti yookaan jaartii teetii humnaan deemsisurraa uf eegi. Wanni humnaan oofan sun yeroo saniif sodaa teetiif yoo ka dhiifamu ta'e, akkasittiin turu. Yeroo atin agarretti wanni ati jibbitu ka irraa dhoowwitu sun kanuma itti fufamuu ta'a jechuu, kanuma itti deemamuu ta'a jechuu. Idan yoo malaan taate hoo, gorsaan yoo taate hoo, suutaan waan san hammeenya isaa hubachiisanii yoo ka irraa deebisan taate, la'alla Allaha yuwaffiquhaa, Rabbiin isii qunnamuutu mala, irraa fagaatutu malaa jechuu. وقال تعالى: فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. ربين كان سبحانه وتعالى نبي محمد أكنجي سببا رحمة الله الراتئتي في جتة أمتها في لافتي جان ربيتو قلبي تيسي لافسي تا نما رفتو سيف قد. Namaaf rifat osoo ka haala hammaatu taate, atiin kun osoo ka qalbii jabaatu taate, nama qalbii jabaatu ka haala hammaatu osoo taate, silaa si moggaadhaa faca'anii je'an. Duuba Rabbiin Nabi Muhammadiin silaa namni si wajji taa'u hin jiru jechu. Na'am, namni haala hammaatu mana isaan bulfatu, ilmaan isaan bulfatu, ollaa wajjiin hin bulu, saahiba waliin hin bulu, bikkayyuu hin ga'u jechu. Eenyuyyuu waji jiraachuu hin danda'u. Duuba inni namni naan ta'u annamaan waliin ta'u ja'atuma deema jechuudha. وقال تعالى: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. يا محمد، nuti waa sin ergine caalamtootaaf haala rahmata taatetti malee. Nabiin keenya rahmata keenya, cazaaba keenyaa miti. Gammachuu teenya, rifaatu teenyaa miti. Qananii keenya nabiin keenya, rakkoo keenyaa miti. Gammachiisaa keenya, rifachiisaa keenyaa miti. Rahmatan illaa rahmata lilcaalamiin. Idan cufti namaatu wanni isaanirra jiru gariin isaanii gariidhaaf rahmata godhu jechu. Nabiyyiin keenya nabiyyi rahmataati, diiniin keenya diini rahmataati. ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. Waliif laafaa, warri lafa keeysa jirtan isiniif laafaa, isin qananiisa, rahmata isini godha kaaliqni carshirra jiru sun. Akkana jee nabiin keenya عليه الصلاة والسلام. أيها المسلمون والمسلمات، قال النبي صلى الله عليه وسلم: استوصوا بالنساء خيرا، فإن المرأة خلقت من ضلع، وإن أعوج شيء في الضلع أعلاه. Waliif dhaamaa dubartii tana keessatti waan khayridha, yookaa dhaamsa kiyya qeebalaa, waanan dubartii tana keessatti isiniin ji'u fudhadhaa, itti dalagaa jechuu. Maal dhaame nabiin keenya? Maal hime? Bal maal nu ibse? فإن المرأة خلقت, intalli ni uumamte, من ضلع, cinaacharraa uumamte, cinaacha aadamiitirraa. Hawaan cinaacha aadamiitirraa uumamte. Cinaacha kanarraa ka irra jallaadhaa ka gama ol aanuuti je, ka gararreeti. فإن ذهبت تقيم كسرته, yoo seente nin diriirsatti ni cabsitaayya. Cinaacha jallaa irra jadheeti diriirse wal qixxeeysa yoo jette ni cabsita. وإن تركته لم يزل أعوج, yoo dhiistellee jallina sanirraa hin deemu, akkasumatti jallaa ta'e hafa. Idan maal godhuu qabda? Cabsuu qabda moo akkasumatti dhiisuu qabda? Kamtu irra wayya? Cabsuurra akkasumatti itti obsuu saniitu irra caalachuu. وكسرها طلاقها je, isii cabsuun isii hiikuudhaayya. Mana onaatirra ontuu wayyaa jee ummanni Oromoo. Na'am, waan fedhes ta'u jechuudha, kophaa keetirra isima hamtuudha jettu san waliin jiraachutu irra si wayya jechuudha. Isimarraa ilmaarra zaqamta, isimarraa abbaa ebaluuti ilmoo siin je'an ta ittiin si kabajan argatta jechuudha. Gara tokkoon rakkattus, gara tokkoon ati badhaafamaadha. Kanaafuu dhabeenyaan rakkaturra qabeenyaan rakkatuutu caala jechuudha. وإن تركته لم يزل أعوج. فاستوصوا بالنساء خيرا jee نبينا عليه الصلاة والسلام. وقيل في الحكمة: العنف مع الزوجة لا يولد حبا، وإنما يزرع كرها وعنادا. Humnaan tabaroodhaan xabi'aa yookaan haala jaartiidhaa yookaan niitii ufii jirjiira jedhee namni tokko hogguu lafaa ka'e sun لا يولد حبا, jaalalan dhalachiisu, jaalalan fidu. Maal facaasa jennaan, jibbansaa fi cinaadummaa, morka waan jedhamu fidaa jechu. Inumaa'u waan inni humnaan irraa dhowwusan itti abaasti yookaa itti jabeeysiti, bikka silaa irraa laaftu jechuudha. Morka deemti jechuudha. Idan ogeessi namaa waa akkas ta'uu hin qabu jechuudha. Hadiisa Oromoo haasawaa uummata keenyaa keessatti waan jedhan namni lama dubartii isatu harkaa qabaa jedhan. Nama lama ammoo isatu harkaa qabaa jedhan. Namni lameen dubartii harkaa qabu yaalu suuq ka dhiitee jidaaratti maxxansu ka bikka dha'uun laallanne kanatu qaqqabee bulchaa kanaaf adabamanii deeman jechuudha. Ka lammeessituudha taajira ka diinagdee isaatiin firiin xiixu ka ittiin cirriiqatu tana ol galchee yoo isiin xiqqoonni jejjette gabbaasita biraa ka fidu jechuudha. Warri kun warra jara akka fedhe godhu iyya. Warri lama ammoo ka isiin harkaa isa qabdu eenyu jennaan ogeeyyisaa fi yookaa hayyuu namaatii fi caalimtichaa jedhan. Jarri lameen kun waan rahmata godhaniif jecha waan ogummaadhaan isaan wajji deemaniif jecha rakkina gama isaaniitii dhufu baadhachuu danda'aniyya. Kanaaf nama jarri harkatti qabattu ta'e jechuu jarri kun. Duba ayyuhal muslimuuna wal muslimaat rahmanni yoomuu jaalatama. Yoomuu ati zaalima yookaa miidhaa namaa ta'uutu jibbamaadha malee ati miidhamaa ta'uun jibbamaadha miti. Kun mazluuman walaa takun zaalimaa zaaliman ta'in mazluuma ta'i malee siitu milkaa fuulduree rabbitti jechuudha. سأل رجل حكيما عن قمع وردع عن قمع وردع الزوجة بالقوة فقال له لا تؤسس بيتك على الكره والخوف فينهدم مع أول ريح. Namni tokko ogeessa tokko ni gaafate humnaan dubartii bulchurraa waan je'een mana kee jibbansaa fi sodarratti hin ijaarin jeen. Bubbee taraa duraa dhuftetu isa fuudhaa. Taruma duraa keessatti diigama bubbee taraa duraatiin. Ma'anaan kana wajji jireenyi wajji jireenya turaa hin ta'u fashalaadha ta'ayya. Idan obsatu barbaachisa. Obsaan silga goromsaa dhugaa jedha uummanni keenya. أيها المسلمون والمسلمات ربي سبحانه وتعالى والروا هند كيست أبسان ديم ربنا هتاسسو وري أبس إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب هرقا ملت قياك يا مالا ربي إسات الرا من دا هم ننجل أمن فلتا sagantaa keenya isumatti dhaabna rabbii waan barannu nuuf fahamsiisutti nu adalaysiisu jazaakumullahu khayran wa ahsana ilaykum wa ja'ala aljannata alfirdawsa ma'waakum assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh ma'a assalaami ila liqaa. هي زوجتي عنوانها عنواني وحبيبتي بستانها بستاني ورفيقة العمر الذي أيامه في بيتها أزكى من الريحان. هي أم أبنائي وروضة مهجتي وشريكتي في الفرح والأحزان. هي من إذا مل الفؤاد رأيتها زهرا جديدا.